Godina Wallagga Bahaatti misooma jallisii bona bara kanaatiif ka'oolan paampiiwwan bishaanii dhiheessuun eegalame. Paampiiwwan bishaan harkisuu kanaan dura 1932 raabsii dabalatee paampiiwwan bishaan madda isaanirraa harkisan 2432 waldaalee fayyadamtootaa 350 raabseeti jira. Itti gaafatamaan waajjira misooma jallisii godina Wallagga Bahaa obbo Mangistuu Alamaayyoon paampiiwwan 500 qonnaan bultoota waldaan gurmaa'aniif raabsaa jiraachuus himan. Potenshaala guddaa akka godina kanaatti jiru lagoota qabnu qonnaan bulaan ijaarame oomisha jallisii qamadii sirriitti akka hojiirra oolchatuuf gurmaa'ee akka inni socho'u gochuudhaan hojjetamaa jira jechuudha. Isa kana kan deeggaru immoo mootummaan bara kana godina keenyaaf paampii dhiyeessaati kan inni jiru dhiyeessuudhaaf kan karoorfame naannoo paampii 555ti. Kana keessa istooriidhaa paampii 21 akkas qabna turre mootummaan 500 nu dhiyeessee jira amma jechaadha. Qonnaan bultoonni waldaan gurmaa'anii qamadii misoomsanis paampiiwwan kunneen laggeen naannawaa isaanirraa sirnaan akka fayyadamaniif kan isaan gargaaru ta'ullee dubbatu. Duratti bal'inaan oomishuu hin dandeenyu. Kun bakka bishaan gahuu hin dandeenyeen bishaan gahee hojii keenya baay'ee babal'isee jechuudha. Kuduraan muduraa gosa adda addaa lafa bishaan arguu irratti hin dandeenye irratti bishaan kanaan argine jechuudha. Isaan jalaadhaan muuxannoo isaa akkasitti fayyadaman barree ijaaramnee fudhanne mootor paampii kana. Itti gaafatamaan siyaasaa paartii badhaadhinaa godina Wallagga Bahaa obbo Xannaa Abdiisaa gama isaaniitiin uummanni godinichaa nageenya isaa eeggachaa hojii misoomaa hojjechaa jiraas jedhan. Paampiiwwan bishaanii kunneen oomishaa fi oomishtummaa dabaluudhaaf gahee qabaachuullee dubbatan. Meeshaalee oomisha jallisiitiif barbaachisan keessaa tokko meeshaa paampiiti. Yeroo ammaa immoo mootummaan dhiyeessiiwwan kanaaf barbaachisan ergee hojii misoomaa keessa gallee jira jechuudha. Keessumaa hojii misooma jallisii, hojii misooma qonnaa, hojiin misoomaa hundumtuu yeroo ammaa karaa gaarii ta'een geggeeffamaa jira. Akka godina Wallagga Bahaatti bara kana misooma jallisii booneetiin lafa heektaara 35,000 misoomsuudhaaf hojjetamaa jiraachuus himameeti jira.